Damsa jajjaba kan isini dabarsu barbaannutu jira nuti obboleeyyan keenya dargaggeessa magaalaa Dirree Dhawaa hawaasa keenya kan rakkate warreen harka qalleeyyii cinaa dhaabbachuudhaan beekame keessaa Shade of Akhiraan isa tokko. Shade of Akhiraa jechuun akkuma hawaasni keenyaas beekanitti gaaddisa guyyaa akhiraa yookaan guyyaa qiyaamaa jechuudha. Shade of Akhiraan eegala fadhaabbate waggaa tokko hogguu ta'u waggaa tokkicha kana keessatti ammaan tana waggaa lammaffaa isaati kun kan ammaan tana sagantaan amma inni qopheessuu deemu kun jechuun sagantaan sun sagantaa maaliti sagantaa akkamitti yatiima warra haadhaa fi abbaa hin qabne akkasumas namoota harka qalleeyyii waan itti soomananii fi waan ittiin jiraatan hin qabne akkamiin gargaara waan jiru irratti Shade of Akhiraan akka guutuu biyyaatti hanga federaalaa deemee hayyama mataa isaa gahaa fudhatee sumuda mataasaa kan qabu akkasumas laayisensii mataasaa kan qabu kan ijoolleen dargaggeessaan hoogganamu nutillee bara dabre waan bareedaa hojjennee nama 200 ol akka isaan soomanan goosisne sanbooda ammaas nama 100 moo nama 200 dhiyaatu na fakkaata kan uffata huccuu ciidaa guyyaa ciida dabre ciida soomanaatii fi akkanatti sappoort kan goone ta'a. Shade of Akhiraan karoorri isaa kan fuulduraa hawaasa keenyaa kan rabbiin laaffisee fi dandeettii qabu waan qaburraa irraa namni hundinuu waan sappoortu godhuu danda'u kanne Shade of Akhiraan kun akka miila lamaan lafa dhaabbatee hawaasa isaa kan waan nyaatu dhabee soomana gizee hidhatu shaa'ii danfisee shaa'ii qofa dhugee soomana hidhatee. Ammas hoggaa soomana furu waan itti furu mana isaa keessaa waan hin qabneef ammas shaa'umaan kan furu san akkamitti mana isaa san oowwisuu fi dandeenya nuti waan hanga dandeenyu qofaan yaada jedhu waan nuti dhagahame kana hawaasa keenya biraan ga'uu qabna jenneeti nuti dargaggeessi kun akkanatti walitti dhufne jechuu barbaaditi Shade of Akhiraan karoora isaatirraa waan guddaata akka dalaguuf qophaa'ee jira. Kana garuummoo kan dalaguu danda'uun hawaasa isaa waliin tahee obboleen keenya nutis waliin taane waan seena qabeessa galmeessuu qabna yaada jiru qabna. Shade of Akhiraan isiniif haaraa ta'uu danda'a. Haa ta'u garuu hanga ammaatti lafa jala hojiidhaan waggaa sadaffaa lokkoosisuudhaaf deema. Eega hojii eegalee dho'isaarraa eegalee jechuudha. Eega ammoo waraqaa hayyamaa fudhatee waggaa lammaffaa isaati. Dhaabbanni kun gaa hanga ammatti hojiilee inni hojjete isin beeksisuudhaaf irra hedduutti kan beekamu gaa hawaasni keenya kan dadhabaadhaa miskiinni karaarra bahee kadhata. Garuu ammoo irra guddaan hawaasaa kan nuti hin beekne kan nuti quban qabne warreen mana keessa taa'ee rabbii isaa qofa kadhate riskii rabbii manatti isa fide ni harkatan tammoo hojjetanii ayyootti huccuu namaa dhiitee maallaqa harkattu jira. Abbootii gibbii namaa eegdee eegumsaan waardiyaa taatee waa harkattu jira. Warra guyyaa yaqansiraa akkasuma huulii dalagatee waa rabbi isaa qoode harkatee mana galuu jira. Kun ammoo jireenya akka qaalawaa deemuu jiru kanaa wajji guyyaa tokko filamarra nama dhoolchu wanni isaan harkatan sun. Beela sanni guu soommanni dhufe yaada yeroo soommanni dhufe faa guyyaa soommanuun dirqama. Aftira waan ittiin furan dhabanii shaayiidhaan furanii shaayiidhaan hiraabbatantu jira. Kun hundi garuu osoo nuti mana teenyee lukkuu fi foon jijjiirree nyaanni kun hin taane kanumaan furaa ollaa jennee lollu. Wanni aareen hin dalagamu mana kana keessatti jennee nuti waluma hirmuu isaan garuu shaayiidhaan furee shaayiidhaan hiraabbachuu jira. Rabbiin beeku kun fitinaadha nutumaatti gaafatama. Biyya feete jiraadhu qabeenya ni qabda. Gad ergitee dhaabbanni kun nu gad ergiitii. Nuti miskiina biraan sii gaha jechuun hiree sii dhufte akka gama qiyyatti waliin ilaalu hiree rabbiin itti booru si gaafachuudhaaf taa'u guyyaa akkana akkanaa hiree akkanaa hin arganne maaliif hin kanatiin siin jiru naman beeku eenyutti kan adda akkan jenne dhaabbanni kun waraqaa hayyamaa harkatee yatiimaa fi hiyyeessa ayyootti magaalaa Dirree Dhawaa tana keessattuu naannawa qabriidha dulloota ijaan qabne ayyoota. Bakkatti namni sagaraarraa fuudhan fa'aatu jira. Kana hunda waan ija teenyaan arginu ilmaan isaanii dhukkubsatanii of hin beekne akkasii hojii isiin
nama guddaadha akka gootu hin qabne waan nyaatan hin qabne waan dhugan hin qabne hojiin dandeenye warra kanatti ta'aba hedduu keessa jiraatu naannawa gaara gubbaa naannawa xarafa magaalaa diriidhaa hedduu miskiinoonni kana hedduu tokko jira garuu gabbaanii kadhatan because yoo gabbaanii kadhanne fuula namaa dura dhaabbannaa hii jaan wanni isaan abdatan rabbii isaanii tokkicha qofa warri haqa godhatullee warra akkanaa kan dhaabbanni sheedhoof aakhiraadha waggaa lamaan kana miskiinootan akkanaa kana raashina mana isaanii geessuudhaan osoo isaan warra viidiyoo akka ragaatitti keessattuu ammoo warra biyya alaa jiru faan qabeenyi nuti kan inni kun eessa jira jechuudhaan waan nu gaafatuuf gariin viidiyoo goonee gariin isaanii fuula dhoofachaa garii isaanii nuti amansiisnee warri viidiyoo waraabnees ni jira kun immoo akka ragaatti viidiyoo tan isin garsiisuudhaaf jiraanna warreen waggaa lamaan kana keessa gargaaraa ba'anii jechuudha. Gabaabsii jechuu akkasiin ittiin dheeressine dhaabbanni sheedhoof aakhiraadha. Gargaarsa waggaa lamaan kana keessatti miskiinootan dirree bahee kana osoo hin taane miskiinootan mana keessa jijjiiran ayyootii teenya rabbumaatu haadha teenyan godhini malee osoo nu dhalannuuf haadhuma ayyootiin teenya tun abbootiin teenya sunis nun dhalini malee abbootuma ilmoo akka teenyaa qaban ilmaan akka keenyaa qaban hiriyeetu nama muda nuti illee ilmaan keenya waan booroo mudatu hin beenu. Eeyisa akka jiruus hin beenu qabeenya irraan tan harkaa qabdu kun booroo isa akka dhaqullee hin beektu jireenya qaalee kanaa wajji obboleeyyan keenya abbootii teenya ayyoolii teenya bira haa dhaabbannu akkaawuntii fi goofandimiin banamee jira bilbilaas isiniif keenya waa rabbiin isiniif beekurraa qabeenya keessanirraa guyyaa irraan tan munshidoonni kunii fi warreen sooshaal miidiyaa irra beekamuuf kun kuuwwanii walitti qabameef tantaa teenyaaf hin miti. Hawaasa san gargaarreen nuti qabeenyaanillee taatu yoo dadhabne hawaasa keenya bira geessine sababni nuufis haala akka waamu jechuumaafi isin ammoo carraa kana fayyadamuun hiriirteessanii rabbiin nuuf haalaafis cufaafu isinillee rabbiin qabeenya keessan dabalatan isiniif haa dabalu qabeenya addunyaa kun ni qorqonna malee. Dhumaatiin isaa waan hin oolle miliyoon takka yoo qabaattee miliyoon san bira bineena san akkasii qabattee duutu ni quta. Waggaa takkaa fi maal ji'a tokko hanga tokko booda ni deema qabeenyi sun soosaniifuu qabeenya suniin sadaqaa saniin dallansuu rabbii cufti sadaqaan tuni yatiima gargaaruun akkasuma wallaa ergama rabbii nama gooti alayhi salaatu wassalaam. Ni akhiraa isaanii rabbii haa tolchuuf. Warra waan kana ergee fi yoollee keenya gartee dargaggoo keenyaaf rasiisii jamaa waan kanatti yaadanii kana qopheessanillee amata dhufumatuma isaaniitiif warra waa hiru rabbii isaan haguu. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خانين سوشيال ميديا راتي نبيتني في سي خانم بينف مواز محمدين جامر رهدو وجي ترولتم ماتينيس نبيتني دوران دور سوانين جا چوبر بادو شير اف آخرا فاندشن نخون لابنی ترولتم ما شير اف آخران بنامو سارتي قد ابتشو سارتي دوران دور سكتش راتي لالو قمنا maaliif jennaan biyyoota guddata keessatti dhaabbatan gurguddaa adda addaatu jira haga sirka addunyaatti beekaman warroonni seelebiriitii tahan abbootiin qabeenya adda addaa yeroo biyya takkarra balaa wahii dhufte yookaan waa tahan biyyuma isaanii keessattillee kan dura dhaqqabuuf dhaabbattootan kana maallaqallee akka musliimni zakaa baasutti yeroo garii bikkii isaan itti maallaqa isaan illee itti baasanii waan tokko tokko dooniitti godhan gara dhaabbata kana jalaatiin soo dhaabbanni tokko gad dhaabbatee gara seeraatiinis beekamtii argatee hojii eegaluun waan akkaan nama gammachiisu karaa tokkoon yoo laalte qabeenyi hawaasaa kun karaa seeraan maleetiin akka hin banneef ragaa tokko jechuudha soo wanni kun. waan seera qabeessaan karaa seera qabeessaan hayyama baafatee kan dhaabbateef jechuudha akka carratti ilaallee itti fayyadamu qabna inni biraa immoo sheer of akhiraan waan ajaa'ibaatiin as bahee akkuma isaan dubbatanii jiranii waa'ee sheer of akhiraa irraa dubbachuuf hin mi'aan waa'ee dhaabbata kana hagas marallee keessallee hin beeku garuu dhaabbachuu isaatti garuu gammachuu qiyyee ibsachaa waan ajaa'ibaatiin akka as baheen dubbachuu barbaada innis yeroon tun yeroo ulfaattu yeroo akkaan gartee gam tokkoonis. Gammachuuti hawaasni musliimaa akka musliimatti baatiilee taan keessaa irra caaltuun baatiidhaa baatii ramadaanaa waan dhufteef gammachuusaa ibsachaa baatii tanaaf qaama qalbiidhaan mana ofiitillee gartee qulqulleeffatee eeggachaa jira hawaasni addunyaa musliima maraachuu soo garuu ummata kootu jira ummata mana qulqulleeffatullee gariin hin qabne mana isaa san keessa waan qulqulleeffatu hin qabne.
إنه ما وان خان ترفي داريسا وان ناتو وان دوغو سومنا خان غرتة غتاء منا ستي إن كامنة تجرا سو أمم تخانا يادت شرافي تشالنجي قدو تنا سكنتا غرتة وانتا تنا كو بيسني فندرايزين كي شرا خانا كو بيسني سكنتا خانا غرتة أمم وانجج شوبر بادو حواسني بيه خيسس ألاس تكا قدوان برثا برسيسان حجتان هند خيسني شرا وان دندي سنين تكو قبدنين قويا فندرايزين كيسان أرقم تاني أكوان خانا غرتي سپورتو غوتاني أمم تخانا بران أكد أكبدن سكنتا مالكا فكينيا فرقم تكو قباتشو دنديسا كم تكو جاغان خيسا مالكني خي يو أرى ربس ديو خان ربال من راخاني تي ربيتور با ربس دي سبرت تيافي مالكني خي ميك ربال ما فسدنا تخاني سنتو خيتي مالي خروف برا قبدو يو خان وان براتين بالي سو دنديسا نياتي لو يدي فيتو دنديسا أوكي سو واني صدقة تسوني قويا بروتيف سيفتاء صدقان تنغرتي قويا صدقان كل كلون غرتي غرين تربيبت كيوالتي قبدو قويا آخراسن يبغرتي قويا قادسن جرسن يسقادسي تواتي أكاسما سقنطا تنخيصة تلي حركة قليي غرغرا يتيما دادا أكا غرغاروف ديمان دبتان يتيما غرغارو صدر كاساسن تيمو وربادي تيمتي غرو هدو مالي أكا جررت لالي وان سلا غرتي وان خنا رت سپورت وگر وکمنو نمنی اتیم اگر گاره گرته رسول صلی الله علیه و سلم که هتی نیفل جنّا جانی جنّت خیس تی گرته که کوالا ما خنات یانی کو با خنا آکه کنی اکنه جان رسول صلی الله علیه و سلم سو خنا سین جاسینا گاو دت کوت کتوب بدهتین سین راگولا با رفون تنو بلس خیج ابسان نمو تا یولی گرگودو وان یاتا نوان دوغان کم نه خمنا خیسن جیران خا لینی ارکینی جخنیا کینی جرمال مال جی وان تو کاسوی جچه ساتف رگا ویدیو دیتنین باتی فی وادر متان سرتیو اگر تنی جراتنی حالت کتنین دمه اومما مال برباد دجه اسد دمتجه قبه وان تو کو قراشن بتفی گلچ یور گتنی جراتن اما رسن تاکسی دو جراحات سونی المان افی خندلته هنقبت یروف الله علم شفیراتهانی اوقان dalu dabus malti garo intala nan guddi fadde bakka gay sifadde alatti erge erga biya ala demte wantete yeroga to kono gar garte samboda simbeko ati alati yam tranjetete bilbilan racho fatete amba ho akami jirash jirte ron joni akuma rabbitinin yeron gabbehe wanya do wandugo bo warbaati har kono mara furde olde biya haga mana sidaqet lale so worro takkana heddu to ko jira so man kana wajin akatani bakka بکه اسانی تی بادا گران راشنی فوایس هم بر باجش گرامی فی گرا شیرو فخرا فاندیشن جلاتین اکنون تو فنوندی نگرته کنتریبیشن اگم خنجان کنتریبیت آگانو واند دینچ ناداب بنو سلام علیکم گیا هلکن جمعاته چو اکا ایتالپیتی هلکن جمعاته سعاس دیتی اگرله یورو بیجی مارچ گیا کدتر باه چو اکا بيا التي تجو ان شاء الله سوانت هيچا غويا سن غويا جمعتا غويا جمعتا ان شاء الله لايف خراهون دانو سينفسينا لايف تيك توك انس يوتيوب انس اكسمتي فيسبوك افي انستغرام انس وان ميديا رتياركم هون دانو ان شاء الله سينيسينا نمني ارانتنا وان اوبلين خنيا جا ان خنا دغيسن اكسمتي غويا خنا دغيسني بيتن اوبلين خنيا وري هركا allee isaan gargaar foona sitti qabamne echa isini sagartee worreewon qabo qabeenya qaban worre biye qeysa jirtan akkasumatti worre biye ala jirtan dirqama hintaani worre biye ala bichaayamuni abbootin qabeenya worre as qeysa jiru sagartee hanga fadeen haato khannaan tiqoon qabdu wallahi arranta na qarshi kudan qabaadde yoonin qarshi kudan san khani khannu taate rabbi birati darajaan isin qabdu guddo akka hawaasa fenya biratti uti qatil lechu qiya sawante heche insha Allah march guya ku dotorbaachu halkan jum'ata sa asaditi media hundaratti live wan seenu echa akana mu achiratti nu argamtan kasmati video kana china la hundaratti agarti media hundaratti akana mu futani share wolif gotan
akkasumatti warra miidiyaa irra hin jirre akkasumatti akka beeksistanii isinillee warri as keessa jirtan namootan abbootii qabeenya qabu biraan geessanii gargaarsa agartee namuu karaa kanaan gumaachuu isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arraan tanaa wanni asii waliin nu qabee dhimma dhuunfaa otoo hin ta'in dhimmuma hawaasaati. Hawaasa keenya kan rakkatee baatiin as deemaa jirtus baatii Ramadaanaa ta'uu wajjin namni hagabbahee kadhatu irra agartee fuula namaa kana sodaatee mana keessatti ukkaamamee taa'uu jiru hedduu jira. Akkuma Sheikh of Akhiraan amma durallee hojiisii keessatti isin garsiistee jirtu jechuudha. Saniifuu inshaa Allah guyyaa jummataa oollee galgala halkan saasidii irraa eegallee akka sa'aa biyya teenyaatti Itoophiyaatti jechuudha. Warri biyya Arabaa jirtaniis reedii taatanii guyya san laayif irratti akka sooshaal miidiyaa hunda irratti waan dhiyaannuuf galii sassaabuudhaaf jechuudha. Ummata keenya san gargaaruudhaaf maallaqa walii qabu deemna. So maallaqa san namuu hin qusatinaa uma hin qusatinaa hin xiqqeeffatinaa waan qabdan san miskiina kanaan gargaaruudhaaf guyya san reedii ta'an isin hin jaa. Warri biyya alaa warri isteeta yookaan ammoo Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa jirtanis jummata toora za'aboodaa kana isiniif ta'an sa'a maarchi 17. So isinis reedii taatanii GoFundMe irratti isiniif gadhiifna. Akkaawuntiileen ni jirti. Maallaqa achirra neeta yoo rabbi jee inshaallah hin qusatinaa miskiinaa gargaarru. Buruu keenyaaf yoo rabbi jee akhiraa bal'oo argachumaafi. Saniifuu galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma beekamutti soomana seenaa irratti manneen ofii qalama dibanii wantoota adda addaa manatti bibbitatanii namu soomanaaf qophaa'a. Akkasuma ta'ee warri miskiinaa immoo waan qabanii jiru nu malee ummata isaanii ummata musliimaa kawajji soomanan soomana kana keessatti akkuma duraanii isaaniitti kadhachaa dabarsan immoo akkamii yaada jiru irratti walitti qabamnee ummanni hanga Sheikh of Akhiraatii fi obboleeyyiin keenya kaanillee ummata keenya kanatti akkuma mana keenya bareechanne akkuma mana keenya waa hundatti itti bitanne kanatti isaan kanaas wantoota nuti qabnurra hanga takkaaf isaaniif jennee of qabnee isaaniif gargaarsa godhuu qabnaa yaada jiru irratti walitti qabamnee jirra. Arra akkuma beekamutti tiraayi godhamee ture. So guyyaa jummataa halkan irraa za'aa sadii booda maarchii guyyaa 17 irratti namni hundinuu namoota adda addaa dubbisuudhaan warra waan kana dhaga'ee jirus yaadachiisuudhaan warroota abbootii qabeenyaa warra gargaarsa kana gargaaruu fedhan gama onlaayiniitiinis haa ta'u gama walkeessaanis nama wal yaadachiisee guyyaa saniif qophaa'an isin hin jaa. Haati manaatiis wantoota mana isiitiif bitatturraa hanga takka miskiinaaf, abbaa manaa ammoo wanta mana isaatiif godhurraa hanga takka miskiinaaf jennee soomana gammachuun waliin haa dabarsuun isin hin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee akka ummata islaamaa hundaafuu jechuudha. Bagaa jala bultii ayyaana guddaa yookaanis baatii kabajamtuu Ramadaanaatiin baga isiniin ga'u jehuun barbaada. Kanatti aansuudhaan akka bulchiinsa Dirreedawaatti keessaafuu ijoolleen shabaabni ahlul khayr irratti hirmaatanii carraan tana harka qallaytii namuu wal faxarsiisuudhaan gumaacharraan tana godhaa jiran kana keessaafuu warra waan kanarratti hirmaate obboleeyyiin keenya warra biyya ambaa jiru biyya alaa jiran jechuudha. Irra guddaan gargaarsa kana shabaaba as jiru wajji walitti qindaa'uudhaan deeggarsa isaan godhan kana akka kiyyaa fi akka maqaa bulchiinsaatiin hedduun isaan galatoomfachuu barbaada. Arraan tana eegalliin kun gaariidha. Alhamdulillah. Ammoo hogiin gaabaatiin akkuma dhumtetti ammaas ijoolleen daa'ima huccuu idaa barbaaddii namni uffata barbaada. Ijoollee yatiimaa fi warri harka qallaytiitis qalbii cabuun qabanii tanarratti waanuma khayrii qaban irratti ammaas warri gumaacha kana oole yookaanis asirratti hirmaannaa gootan ammaas itti yaaddanii keessaafuu zakaa baafachuutu jira. Tanaafuu waan qabdaniin ammaas akka isaan cinaa dhaabbataniin jechuu barbaada.